قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. قاف بك كان قرانو شيني كينياني بوه شيخ محمد زبور يهودا ربي تتبر أبدي يهودان ربي تتبر أبدي إن الله فقير ونحن أغنياء. دوبا سنكتب ما قالوا من هذه المقالة الشنيعة. سنكتب نتنكن نقل ميسنا عنهم إسان الرا هذا الجهل ولا الجكنة وأنسان دلقان كان يوكا سنحفظه نكتبنا يجان الرا حفظنا يوكا تيسنا ونتقبنا يجو. سنكتب ما قالوا نقل ميسنا ظاهر مرة الإسنة ما قالوا وانسان جان دلقا فكتو إساني جلاق الميسنا وقتلهم ونكتب قتلهم. أما اللي أجيتشا إساني تلي نقل ميسنا خيسان مال أجيسان الأنبياء أنبيوت يجو. Ni galmeeysina yeroo jiru yeroo san hin galmeeyfamne walii galmeeysuudhaaf teenya jechuu fakkaata. Maleeykonni rabbii yeroo namni waan san dalagutti dalagaa ilma namaa itti qoran yoo dalagaan sun dalagaa hamtuu taate ni toobatamoo hin toobatu jechaa isa eegaa waa xiqqo yoo inni toobachuu dide itti kataban. Ummata kana dalagaan isaanii dalagaa fokkattuu irra hamtuu gartee fokkattuu dalagaa irra akkaan gartee jibbisiistuu dalagaa taate ta'uun beekamaadha. Kanaafuu nuti ni galmeessina jechuun walii galmeessinaa osoo hin ta'in yeroo garii wahuma dalagee dabre tokko akka waan dhufutti rabbi irraa haasawa, waan garii ammoo ka wulii dhufu akka waan dabretti irraa haasawa. Kuni maalidha jennaan waan dabre akka waan wulii dhufutti irraa haasawuun waan san as dhiyeessuudha jaan duuba waan san as dhiyeessuu garsiisa jaan mudaari'a godhee waan maadii tokko hogguu fidu haala yeroo sanii as dhiyeessuudhaaf mudaari'a godhanii haasawa. Tayyib waan wulii argamuudhaaf taa'u kan argamne akka waan argameetti dubbatuu yoo sunis litaxaqquqi luquuci jedhaniin argamuun isaa haqa waan ta'eef waan hin oolle tokko waan ta'eef rabbiin akkasitti dubbataa jedhan. Tayyib ma'anaan biraa ammoo sanaktubuu kana keessatti سنوجب عليهم في الآخرة جزاء ما قالوه في الدنيا يجو ولي سبتشيسو رافتين يسان كان الرتي غلطة وان جاني دنيا خيست غلطة وان جاني الرتي سبتشيسو رافتين سني مالي لا عذابه إساني كرفيسيني جرى جتشور أتا ولي وان غرتي أدب من lafa isaanii keenyee dhukeetti kaasuuf teenyaa jaa fuulduratti gaafa qiyaamaa dhaqan jechuudha. طيب سنكتب ما قالوا ni haffazna waan isaan jedhan takka sanaktubu maa qaaluu yookaan hujii isaanii fokkataa kana irraa galmeessina yookaan sanaktubu maa qaaluu waan isaan jedhan isaanirratti raggaasisuudhaaf teenya آكرا كيست جزاء وانسان جاني ججو. وقتلهم الأنبياء أنبيوت أجيسو سان الله إسان رتي قال ميسنا بغير حق أملت. Baniin Israa'il anbiyaa Rabbiitis ajjeesanii jiran. Warroota dacwaadhaan dhaabbatu tokkollee hin dhiisan. ونقول إسانين جنة قياك يا ما ذوقوا أنما إسانين جنة عذاب الحريق عذاب الحريق جتشان قباته عذاب قبا عذاب دبته الحريق بركاي حريق قبا جتشو عذابني قباته بكمارة garuu sifa gubiinsaa tanaan ammallee isa wasafuun azaabni sun akkaan jabaadha jechuu ilma namaa hubachiisu. Dubbii jabduun isaanii qophaa'e jechuun mata kana. ونقول ذوقوا عذاب الحريق إسان جنة ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. يقال لهم إسان جأما ذلك سن عذاب أنتمون سن بما سببا قدمت دبر ستيتيف أيديكم أركوان كيسا ذلك عذاب نسن بما سببا قدمت دبر ستيتيف أيديكم أركوان كيسا سببا وان دبر ستيتيف أركوان كيسا حركت إركسة تلقى قرتي إساني wanni ittiin waa balleeysan harka qofaa miti harkatti garuu rabbiin erkisuun kun maali ambiyaa ajjeesuu san fa'a harkaan itti aanan badii adda addaa yoo dalage ilmi namaa deemee harkaan itti dhaqa yoo nama arrabse boodara harkaan qabata dhaqee jechuudha irra hedduu dalagaa fokkattuudha harki waan itti aanuuf bimaa qaddamati aydiikum ta harki dabarsiteefi ta harkaan isaan itti na'aninis walumatti qabee rabbiin bimaa qaddamati aydiikum jechaadhaan irraa dubbate. وأن الله وبسبب أن الله أما ليس وباء الله ليس هنتئني في بظلام ميدا للعبيد قبرنسا وأن الله وبسبب أن الله سبب أمس الله ليس انتئني في مال انتئني في بظلام للعبيد قبرني ساميدا ربي قبرني ميدو وان إسان دلقاني أج وان براغرته فإسان هندلقتنين إسان انقبو ججو معاسيا إسان دلقتنين مالي تبروتين تنافهم إسن دلقتن غلطة سيني قلچه. طيب فلا يعاقب غير المستحق للعقاب نما قطاطا حقا قدتين قطاط دلقما تيسن غلطة سيني قلچه. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ummanni gartee yahudotaa sun alladhiina qaaluu isaanowwan je'an san yookaa laqad samica allaahu qawla alladhiina qaaluu jechuu dhugumatti allahan dhagayeeti jira jecha warra je'e kamaal je'an inna allaha allahan عهد إلينا كما كينيتي دامتي جرا ورجو عهد يجون دامه إلينا كما كينيتي دام صدبرسي جرا ربين كتاب توراتي كيست مال نتي دامه جان ألا نؤمن نتي أمنوا ربو نتي دامه جرايا نتي أمنوا ربو أينوف لرسول إرجع تكوف اللي كما تيو هاتو إرجع سون إرجع تكوف هنجمتي حتى يأتينا هم نترفت إرجع سون حتى يأتينا هم نترفت بقربان صدقان تأكله صدقاء كنياتو جتشون كجبدو النار إبدي كجبدو يجو كنوان. Kitaaba keenya keessa jiru jedhan duuba. Gaafsa nabiyyi ta'uu isaa beeynee yoo sadaqaa takka gartee uf biraa qabaatee sadaqaa san ibiddi dhuftee gubde, ibidda rabbiin fidee karaa irraa fedhe irraa jechuudha. Ibiddi sun gartee sadaqaa san yoo gubde nabiyyii dhugaadhaa ta'uu beeynee gaafsan jala deemnaa jechuu isaaniiti. Kana rabbii nutti dhaameeyya akkana jedhan biqurbaanin sadaqaa ta'kuluhu annaaru, ibiddi kasa nyaatu jechuudha. Yaa Muhammad, sittin amannu hamma gartee ibiddi dhuftee sadaqaa takka ta'ati fidamte nyaatutti jechuu isaaniiti. Hattaa ya'tiyana biqurbaanin ta'kuluhu annaar. Qul jedhi yaa Muhammad, muwabbikhan lahum isaan ka xiqqoo haala taateen, ومكذبا كيسان كجبسيستو على تاتين، قد جاءكم قد رقمت جاءكم إسنت رفجر يا جمع يهودا رسل من قبلي إرقولين الدون من قبلي ناندرت إسنت رفنجرا زكريا يحيى نمني بروت اللين بالبينات dadhabsiistuu mul'attuu taateen mucjizaa jechuun dadhabsiistu jechuu bilbayyinaati dadhabsiistuu mul'attuu taateen ta dhugaa ambiyoota irratti qajeelchitu, ambiyoonni dhugaadhaan dhufanii ta himtu jechuu. Wabilladii qultum mucjizaa adda addaa rabbiin gartee ergoolee isaatiin ergeetuma jira. Wabilladii qultum isa isin jettan saniinis, wabilladii qultum isa isin jettan saniinis ergooleen isinitti dhufteeti jirti. Maal wanni isaan je'an sun? Wanni isaan je'an sun maali? Wanni isaan je'an sun sadaqaa takka ta ibiddi nyaattu waan akkasii yoo agarre malee, nabicha tokko gartee sadaqaan takka itti dhuftee ibiddi yoo isa biraa fuute gaafsan isa dhugoomsinaa je'an. Gaaf sunilleen isini dhufteetuma jirti. Maaliifi akka gartee nama dhugumaan amanutti maa dubbattanii kijibdanii? Falima qataltumuuhum isaan kana maa ajjeestanii in kuntum isin yoo taatan saadiqiina dhugaa dubbatoo yoo taatan. Jarana isini dhufanii jiranii wanni sunilleen argame maa ajjeestarre ni kijiban jechuu. طيب، وهذا دليل على أنكم قوم غلاظ الأكباد، وبذلك وصفوا في التوراة قصات القلوب لا تفقهون الحق. أمتك قلبي غوغوغا فاسقة كان كيبل لجو تأو كنان الدبافة كنان قرتي ربيني فباسره أفانين نما أمنوا فكيسني دبتني أمو قرتي وإسام برن جرتو. فإن كذبوك يا محمد يوسك جبسيسا، فإن كذبوك يوسك جبسيسا يا محمد فقد كذب رسل، فقد رقمت كذب كجبسيفمي رسل إرقولين الدون كجبسيفمني جرا من قبلنا أندرتكتان. فإن كذبوك فقد كذب كجبسيفمي جرا، فإن كذب يا محمد فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك يجو سندرت جاءوا دفني جرا إنسان سن يوكا إنسان سن كدفن بالبينات Dadhabsiiftuu ifa baatuu taateen mucjizaa. Wazubur ragaa ifa baatuu jechuudha. Bayyinaanni dadhabsiistuu yookaan ragoolee ifa baatuu taate. Wazuburi ammallee kitaabolee kajeelchisuu fi sodaachisuu kitaabolee gorsaa jechuudha. Kitaabolee gorsaa saniin isin dhufanii jiran kitaabolee gorsaatiin. Wazubur والزبر وبالزبر أي وبالصحف المشتملة على الترغيب والترهيب والزواجر. طيب والزبر جمع زبور وهو الكتاب المقصور على الحكم يوكا كتاب هيرا كحكمي أفكيسا قبو كتاب سننجتشو. وبالزبر kitaabolee heeraatiin kitaabolee hukumiitiin kitaabolee ahkaamaatiin jechuun isinit dhufanii jiran. Wabilkitaabil muniir ammallee kitaaba ibsaa ta'een. Walkitaabil muniir jechuun wabilkitaabil muniir jechuun kitaaba ibsaa ta'een kitaaba tawraatiti sun ka zabuuriiti ka injiiliiti cufa kitaaba itti baana kana duuba. والكتاب المنير كتاب دغا إفساته كتوراتي كزبوري كإنجيلي كفرقاني شوف اتبانه. كان هندان ergoleen zaman isaanii keessatti isinit dhufanii jiranii waan dhugoomsine kana waliinu jechuu. طيب duuba والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس شفت لبوتو أربع قدر راهن قميتي قطيتو ذائقة أندمت الموت دعات. ابن كثير آيان تون تعزيا رجع آية تعزيا نما gootu ta'ziyaa ufiin godhan jechuu. Duutee jirtaa maal akkanumaan deddeemtaami ufitti himii eenuma gartee du'aa qabrii keeysa deemu ka qabriin bal'atteefitti uf laalii jechuudha kennite jechuu isaati. Li'annahu yoo amma namni shan walgahee sitti dhufee du'uuf deemta siin je'an rifaatuun teeta biraati. Du'a dursi irratti hin katabamin ta amma si himan wahii hin jirtu tama dur sirra katabamte san si himan jechuu. Aayanni tun cufa namaatiin du'uuf deemta jettee himteef edaa du'uuf deemaa jedhee ta'aziyaa akka uf godhu jechuu. Ammuma ta'aziyaa lubbuu isaa nama du'atti himan eega ta'e duuti eegatti himamte maal eega ta'aziyaa uf godhu jechuu uf sabbarsiisu. Ammuma waan du'a boodaa tolu dalagatee kurfaa'u jechuu. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. وإنما توفون إسن كغوتمتني كنمتن أجوركم من دوان كيسن يوم القيامة قيا قيامات. وإنما تعطون جزاء أعمالكم كاملا وافيا. وإنما توفون إسن قوتمتني كنمتن أجوركم من دوان كيسن يوم القيامة قيا قيامات. Namni tokko yoo toltuu dalage jiruu duniyaadhaa kana keessatti toltuu inni dalage saniif jecha asitti illee rabbiin waa faxarsiisa. Ammoo guutamee ka isaa kennamu aakiraadhatti. Yoo kaafira ta'e hoo, kaafiri tokko yoo toltuu dalage ufii kaafira waynee garaa na nyaatti jee, si'ii mana hin qabne mana si ijaare, ka makiinaa hin qabne makiinaa sii bite, maal argata jennaan asumarratti Rabbiin faxarsiisaa jee, aakiraa gad hin seenu. Sawaabni isaa duniyama tana irratti deebi'aaf kaafirii yoo toltuu dalagate. Namni islaama ammoo ganda lameen keeysattuu nyaachifama, har'allee borullee jechuudha. وإنما توفون كنافو قوتمتني ككنمتن أجوركم من دوان كيس يوم القيامة قيا قيامات قافسا قوتي سني كنايا دوبا يوم قيام الخلق من القبور قافنا من قبر الراكي رابط عند النفخة الثانية قاف أفوف لما يستور أرقمت دوبا آيان مال كنتي إشارة إلى أن بعض أجورهم يصل إليهم قبل يوم القيامة. قريب من دا إساني osoo guyyaan qiyaamaa hin gahin isaanii argama duniyatti, hattaa gartee gariin qabrii keessattis osoo guyyaan qiyaamaa hin argamin nicimaan isaan dhaqqabdu jechuudha. Riwaaya Imaamu Xabraaniin odeyse keessatti alqabru rawdatun min riyaadi iljanna aw xufratun min xufari anniiraan, qabriin caffee jannataatirraa kataate yeroo jiru wagguma qabrii gasseeneewu osuma guyyaan qiyaamaa hin gahin asumarraa'u sawaabni dalagaa isaa ka bareedaadhaa sun isa eegale jechuudha asumattu. طيب qabri irraa'u ee duniyattuu gartee rabbiin gartee isa faxarse jennee qabrittillee jala seense jechuudha sawaaba gartee dalagaa isaa san yoo hamtuu taate aw xufratun min xufari niiraan yookaan boolloo ibiddaatirraa taate jechuudha qabriin tun ni cinqamti ruhiin isaa achi keessatti. Faman zuxziha inni fageeffame عن النار ibiddarraa guyyaa qiyaamaa ka fageeffame, ka guyyaa qiyaamaa ibiddarraa fageeffame sababa dalagaa isaa bareedduudhaatiin wa udkila aljannata ka jannata seensifame faqad faaza dhugumatti milkaa'e. Bilmaxbuub waan jaalatamaa ta'e milkaa'e, waan jibbamaa ta'e irraa nagaa bahe, milkii achi booda hongoon hin jire jechuudha. Man ahabba أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتدركه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر. نبي كenya عليه الصلاة والسلام akkana jedhe namni ibiddarraa fageeffamuu jaalate ka jannata naqamuu jaalate duuti isaa isa haa dhaqqabdu haala Allahaa fi guyyaa irraa boodatti amanuun jedhe. وليؤتي إلى الناس ما يحب أن يؤتى إليه رواه وكيع، وقد رواه الإمام أحمد في مسنده عن وكيع بسنده. namni ibiddarraa fageeffamuu jaalatu ka jannata naqamuu jaalatu duuti isa haa dhaqqabdu haala Allaha fi guyyaa irraa boodatti amanaa ta'een. Ammallee waliyu'ti ila annaasi ja gama namatti haa dalagu maa yuhibbu an yu'ta ilayhi waan gama isaatitti dalagamuu jaalatu je. Bikka tana bikki jabduun ammas ta khalqi harkaa qabdu waayyoo namni si dalage jaalattu namatti dalage jechuudha. Namni si arrabsuu ni feetaa? Hin feetu. Hayyeetillee naman arrabsin jechuudha. Namni si jibbuu ni feetaa? Hin feetu, naman jibbin jechuudha. Waan fuula badaadhaan gartee namatti dhufuu ni feetaa? Sitti dhufuu ni feeta? Hin feetu. Atis fuula badaa namatti naqin jechuudha. Callaa malee girdii hammaaranii sii kennuu ni feeta? Hin feetu. Atilleen wooma gartee yoo si hammaaran feetu san callaa san namaan fedhe jechuudha. Tana duuba amantiin qulqulliin walyuuti ilannaasi maa yuhibbu an yu'ta ilayhi ufirra dhaabii laalii jechuu karaan gabaabaan ufumarra dhaabiitii laalii jechuu nama ufirra dhaabaa laala jechuu obboleettii tee zinaatti si jala dalaguu ni feeta? Hin feetu. Ayyee obboleetti nama zinaan dalagin jechuu. Obboleettii tee namni khiyaanuu kadda'uu ni feeta? Hin feetu. Obboleetti namaan kadda'in hin khiyaanin jechuu. Haadhatee namni arrabsuu ni feeta? Hin feetu. Ta namaan arrabsin. Wahaakaza ufirra dhaabaa laalaadha. Akiraan akka kana. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. آخر ربي وان دبته وما الحياة الدنيا جرون دنيا واهنتان جرون أما dhumiinsatti dhiyaattuu taate tun yookaa jiruun gad aantuu taate tun addanii'a yookaa jiruun gama dhumiinsaatitti dhiyaatte alqurbaa ila zawaal akkam malee illaa mataa'ul guruur jedha yookaa jiruun gartee المعنوية كالجاه والمنصب والسيادة أنغو قباتشون جتشو أنغو قباتشون تواهنتان إلا متاع الغرور meeshaa daguudha malee osoo ati nama hiitu osoo ati nama ajjeestu guyyaa tokko ati hidhaa seenuu yookaan ajjeefamuu si dhufa jechuudha bara osoo nama tuffattu guyyaa tokko tuffatamuun sitti dhufaa jechuu hin dagamin jechuu warri gaafa dargiidha dargii wajjiin siis nama godhe gaafa dargiin bu'e boolla seenuu dhabe duuba hantuu tanqate hantuun illeen boolla seena bikka seenuu dhabe akkasuma ka tigiree tana waliin dhukkee nama kaases ulii bikka seenuu dhabuudhaaf ta'a eega duniyaanu akkana taate maal ayyaa kan ta'a kiraa waa balleessanii dhaqanii bikkitti baan hin jirtu jechuudha cufti aangoodhaani kufti lafa dhooyti وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور فطرت كشان كن سنصبيني جتشو خني خطا إلا متاع الغرور بوكوكا كوفا سينا جتشو إلا متاع كانني الغرور تقول أملي نما دقم اللين جتشو kanaaf rasuul alayhi salaatu wassalaam waa lama jajjabduu ta nama daydu dhaamee kute maal isin sun jennaan fattaqu ddunyaa wattaqu nnisaa wanni addunyaa baharatti fixellee lameenuma tana intaluma gaarii takka fuudhuufi mallaqa walitti haru wanni saharaa keessatti nama fixelleen tana ta manatti nama fixulleen tana ta ala nama fixulleen tana ta addunyaa waliin fixu jirtulleen tanuma addunyaa baha seensa guutumattu wanni addunyaan nokoroola walitti tolfatteef maali ibidda addunyaarraa waliin gubdee waliin dhabamsiiftu bineensaaf karkarroodhaaf kan tolfatin ha walii tolfattee teeysuuf tana barbaada mataa'ul guruur mataa'ul guruur tana barbaadan jiru fattaqu dunyaa wattaqu nisaa duniyaa tana sodaadha diinii rabbiitirraa isiniin kutti jechuu bikka silaata rabbii dhuftetti isii yoo dhufte. Tan filanna jetti lubbuun isima jala ofirraa kutte jechuudha hedduun. Wattaqu nisaa dubartii jala fite dubartii ofirraa sodaadhaa jee. Maa taraktu fitnatan adaru cala rijaali min annisaa'i waan dhiira rakkisu ta akkaan irra dararaadha ta dubartirraa numan jirre jee ta'an addunyaarra dhiisee deeme nabiin alayhi salaatu wassalaam waraana qabatee lola seenuun qabsoo seenuun isarratti laafa. Qabsoon hamtuun ta dhiira mataa garagalchite qabsoo dubartite jechuudha. Fitnaa isiiti jechuudha. Wattaqu duniyaa wattaqu nisaa. Shayxaanni nama tokko yoo dadhabe karaa isa kombolchuu yoo dhabe dubartii itti erga jedhan duuba. Annisaa'u habaa'ilu shayxaan tanaaf jedhan. Siiboo yookaan hillima tokko ka shayxaanni tolchee karaa saniin si qabatu jedhan isiin. Yoo karaarra si kuchisuu fedha jechuudha. Duuba illaa mataa'ul ghuruur. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. لتبلون garaa muradhaa mudhii hidhadhaa jajjabaadhaa jette ani tun gabaabdutti maal nutti himu jirti tuntu anutti himte asirratti hafuun hin jiru beekadha tuuyyoo asuma yeroo jiraattan kanaa'uu jiruu adagaadhaa ta'e ajaa'ibaa jiraattanii waan takka yoo beekaadha keessa jiraatte yoo beekaadha argaadha hubataadha wajji deemte irra wayya wanni ati hin beeyne tasa yoo dibsi jette rifatteeti baarayda jechuudha. Kanaaf rabbiin dura nu beese jechuudha. Akka dhukkubsatuunis jiru, akka du'uunis jiru, akka hiyyoomuunis jiru, akka rakkatuun jiru lafa dura nutti hima akka yoo dhukkubni sun dhufe jajjabaanuuf jecha maalumaan na qabate kalqii keessa akka jettee hin baarayne duraan sitti hime jechuudha. Wanni akkasii akka nama qabattu. Tayyib. Akka ijoolleen si jalaa duutu akka jaartiin kuttu akka duutu yookaan akka hiikamtu mashaqqaan jiru duniyaa latublawunna fi amwaalikum qormaatamuu fi teeysan fi amwaalikum horoowwan keeysan keeysatti ati oloofa jetta isiin gad deemti ittuma dabaltaa isiin wal nyaatti akkam godhan makiinaan dur lafa yaa'u kun kufee kun osuma kufin dhaabbate suuqni wal nyaate gad deemu malee ol deemuu dide addunyaan gama hundaa qaxqax guyyaa rabbi dhaabuu fedhe egaa biloona gartee tirfiidhaa keessaa fuudhe ni mokkoramtan jedhe lafa jala hime jechuudha ol deemuu qofaa mi gad deemuunis akka jiru beekaadha jechuudha wa anfusikum lubboowwan teeysan keessatti illee ni qormaatamtanii humni har'a ittiin fiigan tun dhabamuu fa'atu male jechuudha ijji amma ittiin argan dhabamuutu male surriin amma ittiin waa danda'an tun laafatu mala wa anfusikum ولا تسمعون ندقيسا من الذين أوتوا الكتاب أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على السلام. الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. Bakka gammaddan gammachuu rabbi walitti nu haa dhaabu, gammachuu rabbi walitti nu haa dhaabu. Lubbuun ilma namaa gad malee olii yaaddu hedduu gad yaadaadhaa turre. Gaafa ummata islaamaa qabdee hidhatti guurte duraan jajjabaanne hundee teenya nu dhabamsiisanii awaama gartee duritti nu deebisan jennee durifanne. Amma baadiyyaallee gad seenanii eega magaalaa kana eegalan olmaa'ii baadiyyaallee walitti haran jenne ufii gad hedduu yaanne. Garuu rabbiin akka yaada keenyaan goone amrii ol kaase ziyaadaa nu godhee jira. Rabbiin nu haa dabalu jenna. Tumsa ammas rabbi nu haa fidu. Jalqaba ammas hin geenye bikkaan nu haa ga'u, bikkaan nu haa ga'u. Hanga alaabaan islaamaa alaabaan gartee finfinnee keessa laa ilaaha illallahu nan ga'u taalutti ilaa achitti qabsoon hin dhaabbattu. Ilaa achitti achiin nu haa ga'u jenna. Rabbi achiin nu haa ga'u. Alaabaa islaama sanii rabbi nu haa ga'u. Fagootti hin laalinaati wanni rabbi fagoomi nurraa fagoo malee, nurraa fagoo malee. Ta rabbi dhiyoo, ta rabbi dhiyoo, ta rabbi dhiyoo, ta rabbii tanoo qaceeloo dhugoomsine dhiyoollee dhiyoo. Namni amrii rabbii dhiyootti laaftutti hubachuu barbaade ummatuma Muusaatiif ummata Fir'aawna haa laalu. Muusamaaf Fir'aawna jechuudha. Muusaan osoo dheeysu osoo baqatu bar baqatu jira lolutti hin jiru bar jam'aata isaa fuudhee eeysumaan baya. Laal waan lolaa waan hiriiraa waan gartee qabsoo ittumaa hin jiru. Eeysumaan baanaa jarattiin tun qabde biyyuma tana eeysaan gadhiifnee keessaa baanaa sanitti jira. Fuulduraan bahara jira duubaan Fir'aawna afaan marsan akkamaa ta'an isaanii eeysaan baana jechu jiru. Rabbiin muddamsiisee bishaan obaaraa kana jedha Muusaa achi bahi jeeni yeroo achi bahu jarattii taan gartee mallasii hamaa kana as guureetuma Fir'aawna bishaan baharaa kana gubbaa irra garagalche duuba. Jaran azzachaa lafti bilisa taate eenyu bilisoomse? Allah bara waan ajaa'ibaati. Eessa dheessitanii azzachaa malee dubbiin jirti duru bilisoomtanii eenyu bilisoomse? Allah subhaanahu wa ta'ala. Osoo ati baqattu rabbis bilisoomsa. Kaagana qawwee kaagana gartee dhagaa darbatuu fi waa gubuu fi okkokkoo jette dhiisi si galee garuu shartiin ati rabbiif bulu. ورس ربنا تاسع. طيب كشف الشبهات وللمشركين شوف كم صورات إسلام متى كما كانت تفرط كبيرها تقول لي بودرة وهما كم صورة راوندا وإسلام إيجال. كان دول الإسلام ولا فن؟ دول الإسلام. نعم. وللمشركين طيب مسألة من رجل الجواب طيب الجواب أن نقول سبحانه وتعالى من طبع على قلوبه أعدائه، سبحان من طبع على قلوب أعدائه. قل قليسنا قل قليس من طبع نما شوفيه وكاو كتبوله على قلوب أعدائه قلبوان دوي ساترت. فإن الاستغاثة بالمخلوق مخلوقا درمتشو بربادون فيما يقدر عليه وأم مخلوق ردا دورتي لا ننكرها نتسندن سندن، كما قال تعالى في قصة موسى أكما رب قصة موسى راك يسجد فاستغاثه كان كراني كراني علامة شديد القوى برجله. فالجواب إيه؟ فالجواب أن هذا من جنس الشبهة الأولى. طيب كوني من جنس جتان قصة الشبهة الأولى فكي وقواني سان مرت والفكي سان تدراسا الراج تونس وهم أكا دراسة سان مرة والفكي سان قصة سان الراج يجو تبما كسيت يجو من جنس جتان قصة الشبهة الأولى فكينيا وقواني سان مرة والفكي سان تدراسا مكسيت. فإن جبريل عرض عليه أن ينفعه بأمر يقدر عليه. فإن جبريل كن عرض عليه سر في ديجرة نبي محمد رنفده مالي رفده أن ينفعه إسفيد مالي دان بأمر يقدر عليه وان إرت دندؤون نعم إبدا سنكي ساقبي باسوني دندا وان في دندؤ سيغرغارو جee malee waan hin dandeenye ta khaaliqa malee makluuqni hin dandeenye keeysatti waa hin jenneen jechuu. فإنه كما قال تعالى جبريلكم فإنه كما قال تعالى كما قال الله تعالى كما رب جل فيه جبريل كان كيستي واي جبريل كيستي علمه شديد القوى جلال علمه محمد كان نبرسيسه أين يبرسيسه شديد جبات القوى تبرورات برسيس كهم نساء جبادا ربي تجبيسيچو تبرو جبدوان قبوف ibidda san keessaa fuudhuu ni danda'a jechuudha. Allamahu Muhammadii kan inni barsiise shadiidu jabaataan alquwaa tabaroodha. Falaw adina Allahu lahu rabbiin osoo hayyama isaa godhe an ya'khudha naara Ibraahiima laal an ya'khudha fuudhuu naara Ibraahiima ibidda Ibraahiimii san ta inni itti gubatu ibidda sanuu achii kaasa wamaa hawlahaa waan moggaa ibiddaatillee min al-ardi laal lafarraa waljibaali gaararraa wayulqiyaa isiisan darbuu fi lmashriqi baya keessatti aw ilmagribi yookaan dhiya keessatti lafa alani dalaga jee lafaa fi ibidda gartee ibidda sanii fi lafa ibiddi irra jirtu walumaanuu gaara isii waliin buqqaasee darbuu danda'a. Walaw amarahu أن يضع إبراهيم في مكان بعيد عنهم لفعله. ولو أمره ربي سأججه أن يضع كايو إبراهيم كان في مكان بعيد بكفقو كيس كايو عنهم إسان الرا لفعل ندلق شماو قرتي سفوري بكفقو كايو. ولو أمره أما اللي أسوي سأججه أن يرفعه إلى السماء قام سميرا ولسفودو إبد مسان كيساو لفعل سلاني دلق جبريل. وهذا كن كرجل غني إسال كنا أكما قرتي فكاتا قربا غني دريستايت تاجرة له مال كثير هورين الدون كإساف جيرو يرى رجلا إن كن كأرجو قرباتك محتاجا قربان سنة جماكتي فيعرض عليه كإسار رفد مال دبي ياده أن يقرضه إسالك أيسو كيستي كدبي رفد أن يقرضه إسالك أيسو ركتي جرتا واسي كنوني دلقتاني وان واركا قبوف أو أن يهبه شيئا يوكا وان تك إساكنو. Aw an yahabahu shay'an yookaa waan takka isaa kennu yaqdii bihi haajatah ka waan saniin dhimma isaa fixatu ka waan saniin haajaa isaa xumuratu. فيأبى ذلك الرجل كدد قربان سن المحتاج حاجة ما كتئ كمال دد أن يأخذ فرأته كدد ويصبر كأبس إلى أن يأتيه الله هم ربين إستر فت برزقي رزقي الآن جتا لا منة فيه لأحد لا منة فيه himannaan ka hin jirre fiihi rizqii san keeysatti himannaan ka hin jirre li'ahadin tokko namaatiif. Ilmi namaa waan takka yoo siif godhe guyyaa biraa sirratti himatuu isaattu mala yoo rabbi sodaatin jechuu. Duuba rizqii kaaliqaa qofan eega jedhee kadidu. فأين هذا من استغاثة العبادة؟ دوبا إن كن أيست تهذا درمتشو جبرتي ترى والشرك درمتشو شركي ترى لو كانوا يفقهون أسوك بيكا تأني ميكوني درمتشو جبرتي لا نجأما dirmachuu rabbitti qindeeysuudhaan je'ama. Law kaanuu osoo ka ta'an tahe yafqahuuna ka beekan ka waa beekan osoo ta'ani hin je'amu jechuu. Kun namni tokko yoo hiyyeessa ta'ee taajirri tokko itti dhufee si gargaaruu je'een waa sii kenne nan gargaarii yoo je'een yookaan na gargaarii yoo je'een na gargaariin isaa suni isa gabbaruu ni jedhama hin je'amu jechuudha. Na'am walnakhtim alkalaama dubbii amma haa xumurruu gahee je'a duuba. ختم المؤلف هذه الشبهات بمسألة عظيمة دبي أجائبات دبي ثلاث مريجو إن شاء الله تعالى بمسألة عظيمة heera yookaa murtii caziimatin guddoo taateen haa xumurru dubbii tana jedhe. Muhimmatin yaachistuu ka taate jiddan akkaan yaachistuu ka taate tufhamu isiin sun ka fahamamtu mimmaa taqaddama waan asiin dura dabrirraa ka fahamamtu ka achirraa hubatamtu yookaa beekamtu jechuu. Dubbii yaachistuu taate sun wama asiin dura dabarsine san irraa ka fahamu كبيكمت. ولكن نفرد لها الكلام وانا سين درة دبرسان الراون نمو بيكمتي قروا ولكن جي نفرد لها كبا إسيد أفقون الكلام دبي ميكو أمتها إرها سينوجي هاسو أسين درة كيستو نمو بيكمتي قروا كبا باسني على اللو يجو نفرد لها إسيد أفقوا باسنا الكلام دبي مالف لعظم شأنها قدنا حال إسيتي بججة haalli isii guddaa waan ta'eef jecha. Walikasrati alghalati fiihaa walikasrati heddummina alghalati dogongoraatiif jecha fiihaa isii keeysatti waan hedduun namaa keeysatti dogongoruuf jecha. Fanaquulu nuti ni jenna laa khilaafa wallabbiin hin jiru anna attawxiida laa budda an yakuuna bilqalbi anna attawxiida tawhiinni laa budda hafiinsan qabu أن يكون أرجمو كيست بالقلب قلبيدان واللسان الربان والعمل هجيدان كان كيست ورسولنا رابرت خلاف ننجرو توحيني واسدين كان أرجم الربان دبتو كلمة شهادة لميني در أمو قلبي ترغومسو دبينتون تتوكيچما ربي تون سري رجاني أجبود أمو هجيدان توكيچما ربي سنغرسيسو جچو شركي دي دودان توحيد معنى إسام اللساني دلقودان. فإن اختل يو قوك ججا يو هرأت ججورا شيء وهين تكا من هذا كان الرأيو كيسا قوك يوكا هرأت لم يكن الرجل مسلما جنة. Gurbaan musliman ta'u yoo qalbiin biraa haftee arrabaa fi hujii qofa mul'ise yookaan arraba biraa hambisee hujiif qalbii qofa yoo godhe yookaan hujii biraa hambisee arrabaa fi qalbii qofa yoo godhe yookaan arrabaa fi qalbii hujii biraa hambisee qalbii qofa yoo godhe hin qeebalamu jechuudha. Cibaadaan sadeen tanaa wal qabatti. Yoo qalbii qofaan niin amana jee arrabaan dubbatuu fi hojiitti gartee seenuun barbaachisu yoo jedhe murji'aa ta'a, firqaa murji'aa. Khalaas amanne imaanni qalbii siin jaan isaan macaasiyaa fedhan dalagan. Yoo arraba qofatti ka gabaabsu taate imaana munaafiqaa ta'a jechuudha. Munaafiqni amantiin isaa ta arrabaati, nama soba. Tayyib. Imaanni ammoo khawaarijaa kokkeedha jenne, kokkee bira gad hin dabru. Tayyib. Kanaaf arrabaaf qalbiin hujiidhaan argamuu qaba jechuudha. فإن عرف التوحيد ولم يعمل به جي يو توحيد بيكي فإن عرف التوحيد توحيد يو بيكي ولم يعمل به توحيد يون دلقين فهو كافر إنس كافر معاند ددادا ددادا إنس معاند ددا حق ددا كفرعون أكفرعون وإبليس أكإبليس وأمثالهما أكفكاتو إسان لميني جلتو إسان فكاتو كبيرو يجو توحيد فرعون نبيك يجلال فإن عرف التوحيد ولم يعمل به إبليس لين توحيد نبيك warri tawhiida beeku hedduu jira ka ammoo ittiin dalayne ni gubannaas numa beekan. Ibliis ni gubadhaa ni beeka. Ammoo rabbi subhaanahu wa ta'ala qalbii namaan qollofini osoo beeku jechuu. وهذا يغلط فيه كثير من الناس. وهذا وانا مدبن كان يغلط ندغنغر في سكيسة كثير من الناس نمرات يقولون نجاني هذا حق كن دغادا ونحن نفهم هذا نتكنا نفهمنا ونشهد أنه الحق. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا التوابين. استووا اعتدلوا تقاربوا تراصوا سدوا الخلل حاذوا بين المناكب والأقدام سدوا الفرج اتموا الصف الأول استووا صفوفكم ولا. يا جماعة كينيا كانوا لنا جنبنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة واللقاء.